السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن، وصلوات الله البر الرحيم والملائكة المقربين على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. أما بعد، kabajamtoota hordoftoota amantaa islaamaa, duraan dursee niyyaa keenya rabbii jecha akka qulqulleeffannuun isin yaadachiisa. Kabajamtoota hordoftoota yuutuubii Al-Hidaaya Jama'aadha. Insha Allahu ta'ala yuutuubii Al-Hidaaya Jama'aa irratti darsii waa'ee barnoota amantii islaamaadha kan dubbatamu, kan achirratti kennamu akka irraa fayyadamnu, akka irraa barannu isiniif dhaama. Insha Allahu tabaaraka wa ta'ala barnoonni nuti wajjin fudhannu kitaaba Aqiidatul Muslimiin jedhamu. Kitaabni kuni kitaaba maqaan isaa Aqiidatul Muslimiin jedhudha. Kitaabni kun akkaataan nuti itti fudhannu, barnoonni achi keessatti argamu waan guddaadha. Kitaabni kun kitaaba qaamaan xiqqoo ta'ullee, waraqaan isaa muraasa ta'ullee, barnoota ahli sunnati wal jama'aadha. Wantoota irra hedduun namaadhaa barachuuf itti haajomanu of keessaa qaba, walitti qabata. Kanaaf kitaabni kun akkaataan inni itti kaayame bifa gaafii fi deebiiti. Gaafii fi deebiidhaan, gaafii eega gaafateen booda deebiis isumatu deebisa. Insha Allahu ta'ala gaafii tokkoffaarraa kaasnee haga dhumaatti kan wajjin ilaallu ta'a. Kitaabni Aqiidatul Muslimiin jedhu kun hiika maqaa isaarraa yeroo kaanu, Aqiidatul Muslimiin jechuun maal jechuudha? Yaani wantoota amantii muslimtoota hundaarraa ta'e jechuudha. Aqiidatul Muslimiin jechuun amantii muslimtootaa, wantoota ahli sunnati wal jamaa'aan irra turan, wantoota ahli sunnati wal jamaa'aan aqiidaa ahli sunnati wal jamaa'aadha kan ta'e jechuudha. Kanaaf gaafii tokkoffaarraa kan eegallu yoo ta'e, gaafiin tokkoffaan akkana jedha: maa huwa al-fardu al-'ayniyyu min 'ilmi ad-diin? Gaafiin tokkoffaan maa huwa al-fardu al-'ayniyyu min 'ilmi ad-diin? Barnoota amantii islaamaarraa kan namni hundinuu barachuun dirqama ta'u hangamii? Barnoota amantii islaamaarraa kan namni hundi barachuun waajiba ta'u maalii jedha gaafiidha kuni. Akkuma beekamu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa barnoota amantii islaamaa namoota muslima ta'e hundarratti barachuu dirqama taasise. Dhiira irratti, dubartoota irratti, naggaadee irratti, qotee bulaa irratti, nama hunda irratti Rabbiin barnoota amantii islaamaa barachuu dirqama taasise. Barnoota amantii islaamaa barachuun dirqama ta'u kanarraa hangi barachuun dirqama ta'u hangami? Barachuudhaaf hangi barachuun Rabbiin tabaaraka wa ta'aalaa nurratti dirqama godhe kun hangamii? Maal fa'aadha kan Rabbiin dirqama godhe nurratti barachuu jechuu beekuun barbaachisaadha. Kanaaf gaafiin tokkoffaan maa huwa al-fardu al-'ayniyyu min 'ilmi ad-diin jedha. Barnoota amantii islaamaarraa kan namni hundinuu barachuun dirqama ta'u hangamii jedha. Deebiin maal jedha? Al-jawaab, deebiin gaafii kanaadha: yajibu 'alaa kulli mukallafin, namoota mukallafa ta'e hundarratti, namoota mukallafa ta'an hundarratti dirqama jedha. Mukallafa jechuun huwa al-baalighu al-'aaqilu alladhii balaghahu aslu da'wati al-islaam. Mukallafa jechuun nama ulaagaa sadi guuttatetu mukallafa jedhama. Tokkoffaa nama baallaghe ta'uu qaba. Lammaffaa nama aqlii qabu ta'uu qaba. Sadaffaa nama hundeen da'waa islaamummaadhaa isa qaqqabe, isa gahe ta'uu qaba. Hundee da'waa islaamummaa jechuun nama laa ilaaha illallahu
محمد رسول الله جتوني سكك بيجتو إذا مكلفا نمني جدامون ما أولا غاسة ديبوت تتجن تقفان نما بالغي لما فان نما عقلي كبو صدفان نما هندين دعوة إسلام ما دايسكي نما بالغي غاف جنو dhiirri tokko gaafa kan baallage jedhama. Dubartii shamarri tokko gaafa kan baallagde jedhamti. Kanallee beekuun barbaachisaadha. Namni gurbaan tokko namni dhiiraadha kan inni baallagu waa lama keessaa waa tokkooni. Namni dhiiraa kan inni baallaguun isaadhaa baramu waa lama keessaa waa tokko. Yookaan waggaa 15 gahuu namni tokko gurbaan tokko amata 15 geenyaan waggaa 15 geenyaan baallageera jedhama. Yookaan ammoo waggaa 15 gaditti maniyyii argu waggaa 15 osoo hin gahin maniyyii waan jedhamu yoo arge osuma waggaa 15 gahuu baateellee namni kun baallageera jedhama. Idan dhiirri waa lama keessaa waa tokkoon baallagaa jenna. Wa amma almar'atu dubartiin ammoo waa sadii keessaa waa tokkoon baallagde jedhamti. Yookaan waggaa 15 gahu yookaan waggaa 15 osoo hin gahin dhiiga laguu argu yookaan ammoo maniyyi argu. Waa sadii keessaa waa tokkoon dubartiin baallagdi. Idan maal jedha kitaabni keenya yajibu calaa kulli mukallafin namoota mukallafa ta'an hundarratti dirqama. Mukallafa jechuun ammoo nama ulaagaa sadi guuttatanii jenna. Nama baallagan, nama aqlii qabu, nama hundeen da'waa islaamummaa isa gahe, isa qaqqabe. Hundee da'waa islaamummaa jechuun laa ilaaha illallahu Muhammadun Rasuulullaahi jechuun nama isa gahe jechuudha. Nama mukallafa ta'e irratti maaltu dirqama? Ta'allumu qadra laa yastaghni anhu min al-aqiidati wat-tahaara. Ta'allumu barachuun dirqama jedha. قدر لا يستغني عنه برنوتا أمانتا إسلاما الرا برنوتا علمي دين الرا هنغ نمني هندنو الرا أفقه درومو هندن دين سنة برجون دركما جل مال الرا من العقيدة تقفى وهي عقيدة الرا برجون سرت دركم وهي عقيدة برجون جتون وانتوت ربي وانتوتا وهي ربي وفي برجو يعني رب تبارك وتعالى جراتا دا جريني ساجل كفن كبو جراتا دا جريني سادا تمران كبو رب تبارك وتعالى توكيتش شريكا هنكبو بيكا دا بيكم سيسا بيكم سنماتي ولنفكاتو تغاها دا دغيتين سادا غيتين ماتي ولنفكاتو أرغا دا أرغان ساكن نماتي ولنفكاتو وانتوتا كنافي كان فكاتا برجو akkasuma maaltu nabiyyoota rabbiitiif mala maaltu nabiyyoota rabbiitiif hin malle barachuu maaltu malaayikota rabbiitiif mala maaltu malaayikota rabbiitiif hin malle barachuu yaani min al-aqiidati yeroo jennu wantoota waa'ee aqiidaarraa ta'an akka rabbiin beekuu malaayikota rabbii beekuu ambiyoota rabbii beekuu kanaa fi kan kana fakkaatan barachuudha. Eega waa'ee aqiidaarraa barateen booda wattahaarati waa'ee tahaaraa illee barachuu namni tokko waa'ee tahaaraa barachuu jechuun akkaataa istinjaadhaa waa'ee salaata waa'ee akkaataa istinjaadhaa akkaataa wudu'aa wantoota dhiqannaa namarratti dirqama godhan dhiqannaa akkasuma akkaataa dhiqannaadhaa fardii wudu'aa wantoota akkanaa kana barachuun waa'ee aqiidaa waa'ee tahaaraa barachuu jedhama. Deebi'ee waa'ee salaatas barachuu, waa'ee soomas barachuu, wazakaat waa'ee zakaallee barachuu. Liman tajibu alayhi namni zakaan isarratti dirqama ta'u. Waa'ee zakaa barachuun gaafa kam dirqama ta'a? Gaafa zakaan sirratti dirqama ta'e akkaataa zakaadhaa barachuu qabda. Akkasuma wal hajji ala al-mustatiic waa'ee hajji illee akkaataa hajji illee baratu eenyu barata akkaataa hajjiidha namni hajjii godhuu danda'e jechuudha. Akkasuma wa ma'aasil qalbi macsiyaan qalbii maal faadha wal yadi macsiyaan harkaa hoo maal faadha wal ayni wa ghayriha macsiyaan ijaatii fi macsiyaan kana malee jedhanus maal faadha jedhanii barachuudha.
ربين كجا قرآن كيستي قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون نمني بكم سكبوا في نمني بكم سهين كبن والقطام تيجي ربي أكزيتون نما بكم سكبتو نما بكم سهين كبن الرجال العالم أفضل من الجاهل بيكات ولا لا الرجال جد ربي كان جتون برد جتون ربين كينيا سبحانه وتعالى آياتك نكيستي برنوتة وأجججرة إرجما ربي لنا عليه الصلاة والسلام حديث إساني كبجما كيستي أكنا جدا طلب العلم فريضة على كل مسلم برنوتا من تسلاما براتون برنوتا علمي دين براتون نموت مسلمة أنهم درتي دركما واجبا جدا إير الرتس دبرتي الرتس كنا في شاء الله تعالى درسين كين يكتان تقفان أسرة راوتا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Thank you.